Kutaalee addunyaa biyya keessaaf biyya laalle ciiftanii warri nu daawwattan, jaalatamtoota, kabajamtoota qophii keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork, qophii tiitaa keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiin gizee adda addaatti hayyoota Oromoo, qondaal mootummaa, namoota biyya tanaaf waba'an, dargaggoota, abbootii gadaa, qaamolee hawaasa Oromoo bal'inaan qabannee dhiyaachaa turre. Ardhallee akkuma sun irraa kootee paartii biyyoolessa Oromiyaa yookaan hayyuu duree paartii biyyoolessa Oromiyaa Jeneraal Kamaal Galchuu waliin jira. Jeneraal Kamaal, turtii yeroo dheeraatiin booda milka wal beellamnee hin milkoomne, ardha wal argine. Baga dhufti. Baga nu eeddan. Ulfaa tanumaan itti keeyyanna. Dhiyoo tana miidiyaalee hawaasa gubbaa bal'inaan Jeneraal Kamaal Galchuu miidiyaa irratti mul'atu, hin dhiibamee jedhanii namoonni lola turanii allee yoo sumsi qunnamee wal haasofne tolnaan jettee qophii tanaaf walitti dhumne. Wanni social media gubbaa deema sunini sharing goota yaad namoota mootilleen akkasuma amanta dhiibamte yaadda. Miidiyaa irraa ka'a. Miidiyaan OMN duwwaa osoo hin taane, miidiyaan hundumtuu akeeka dhaabbatee fi qaama dhaabbateef qabaa jedhee nama amanu, waan nama siyaasaati. Miidiyaanis maal akka gargaaru, maaliif akka hojjetamus hin beeka waan ta'eef. Ka achirraa hafe, OMN gaafa gabaabsine jechuudha, gaafa tana beellamte san akkaataa za'aadha anaaf si wal jala nu dabarse. Ati za'a booda jechuu keeti. Ani immoo za'a duratti hubadheeti. Adaamaadhaa ka'ee dhufe, milkoofnantu suni, san booda immoo hajaa biraattu na mudate, sittuu himee deemee jechuudha. Turtiin gaafsanii sani. Ka achirraa hafe dhimma miidiyaati irratti haasofnu yoo ta'e bal'aadha waan ta'eef, isa keessa seenuun fedhu, waa'ee beellamaa san qofa jechuu barbaada. Wanni koomiin social media gubbaa deemtu sunini itti amanta namootni Jeneraal Kamaal dhiiban jedhan sun OMN ta'uu danda'a, miidiyaaleen beekee jiran kabiraallee ta'uu danda'a, miidiyaan Oromoo. Dhugaan jiru maali? Miidiyaa kanarratti nama influence qabu jira. Kan namni hundumtuu beeku. Miidiyaan kun bifa saniin influence ta'uu akka danda'u namni shakkii qabu hin jiru. Garuu target godhee Kamaaliin akka yaada isaa uummataan hin gaanne godhe moo hin goone ragaa feesisa. Garuu immoo yeroo hedduu irratti dhiyaachuu dhabuun kenna. Namni biraa yookiin jarmoonni biraa yeroo baay'ee miidiyaa kanarra mul'achuun isaa san durallee, keessattuu sochiilee jarmoonni kunniin godhan keessatti bal'inaan akka eenyu akka mul'ataa ture hundumtuu hin beekna. Tokko tokko darbee ka jarma keenyallee darbaa ture yaadadhaa jechuudha. Namni kan hunda wal bira qabee, keessattuu immoo yeroo ammaa haala jiru irratti namoota irraa waa dhaga'uu barbaadu qaba uummanni. Isarraa nu dhabuudhaan uummanni karaa kanatti yaada ofii deebisee akkasii miira akkasii qabaachuu danda'a. Kana akkasitti hubadhaa jechuudha. Achirraa fi gamaa gama miidiyaatti yoo deebine gara biraatti deemna. Ayyee, gara biraatti adoo deemna talanatti tola. Saati qabnu fo saati qabaan fuula tanatti hin deebin. Miidiyaa, social media account qabda, Jeneraal Kamaal Galchuu? Hin qabe. Social media kan keessuniini dhiyoo tana baay'inaa waa barreessaa turan. OMN dabalatee miidiyaa qeeqaa waan turteef jechuu kiyya. Suma barreesse waan sun? Ana barreesse. Kiyya midheessu. OMN na dhiibee itti Aan yaadda? OMN irratti hin barreessine. Barruu kiyya namni akka malee hubate. Dubbisuu dandeenya irra deebinee amma yoo barbaachisu uummata anka qeeqe, uummata OMN komate. Miidiyaan maal akka ta'e, akeekni miidiyaan dhaabbateef maal akka ta'e, abbootiin miidiyaa eenyu akka ta'e wallaala irraa isan godhan komatan OMN jechuudha. Namni OMN yaada kiyya naan guunne jedhu, namni akka an fedhetti OMN na keessummeessa an jiru jedhu yoo jiraate, OMN irra dadhaboo osoo hin taane akkaataa sagaleen isaa ittiin dhagahamu, akkaataa ofii itti addunyaatti of mul'isuu danda'u barbaaddachuu qaba malee OMN hin komachuun qabuu jedhee barreesse. Maaliif, OMNs dabalatee miidiyaaleen hundumtu qaama looganiif yaada looganiif qabu yoo uumamanu kan wallaalu irraa OMN hin qeexxanii jedhee barreessa. Awwarra OMN hin qeeqe qeeqe jechuudha. Ulfaadhi, galatoo. Kaani jijjiiramni kun akkuma dhufeeni muummicha ministeeraatiif Warqinee Gabayyoo nan fakkaata. Ugaandaa si dubbisanii fudhatte biyya galti. Achi dhaaba OPDO jedhamu dabalamte, dhaabi sun ofirra si baase ari'i. Qondaalota warra keessa nam wayii dubbise, Jeneraal Kamaal Galchuu hojiirra dadhabaa, lazy naan jedhan. Qondaal mootummaa irra dhagaye, maqaa isaa baasuu hin qabu. Hojii dadhabdee si ari'an moo balleessateetiin ari'amte? Duraan dursitee odoo nama san dubbiste himtee gaarii ture. Maaliif, amma ifatti haasa'uu barbaachisa. Waan akkasii. Dubbee kennatu nuti nama akkasiiti moo miti, namni jedhu sun nama akka Kamaaliiti moo nama akka Kaalii miti madaaluu namni hin danda'a waan ta'eef. Miidiyaa irratti kaasaa adda waan ta'eef. Jecha gadi bu'aa hagasiisan namni kaase sun innuu eenyu akka ta'e jecha isaatirraayyuu madaaluu dandeetta. Sadarkaa nama sanii jechi isaatu hin dubbata akka ati jette kana jedhe yoo ta'e. Haga an achitti beeku, yeroo an achi ture, tokkoffaa wanti sirraa qabu, ani ODP'tti hin galle. Yeroo baay'ee himee jira jechuudha. ODP'n akka itti galu feeti, ani immoo ODP'tti hin galle. Hojjiteennee paartii kiyyas paartii isaanis wal dandeenye jechuudha. Hojii uummata tajaajiluudha. Rakkoo dhufe kana keessaa waliin bahuudha. Akka wal gargaaru galuu walbummaan jarmoo lamaanii eeggamee ka jedhuun biyya alaatitti Abiyyis dhufe, Warqineenis dhufe, wajjin haasofne, asi gallees jilli keenyas dhufe, isaanii wajji haasa'e. San booda erga biyya gallee nu ganan. Wanta achi walii haasofne akka jarmaatii fi akka mootummaatitti waliin haasofne. Waan walii haasofne san biyya seennee walii galtee goonaa jedhanii, yeroon kun hamaadha. Kanaaf jecha biyya namaatti yeroon fudhannu walaa amannu jenne galle jechuudha. Biyya gaafa gallu Warqinee nutti erganii koree hojii kenna qabadhe, yeroo baay'ee miidiyaarra jedhee jira. Waajjira Warqinee san haja alaa, itti gaafatamaa haja alaati achi dhaqnee, kana booda prime ministeriinis isin dubbisu, mootummaanis isin dubbisu, dhaabnis isin dubbisu. Ani hunda isaanii bakka bu'ee jira. Wanti isin wajjin walii gallus mallatteessinus hin jiru. Wabiin keessan uummata keessanii, nu kana booda eega biyya keessan geettanii nagaan qabsaa'uun dhimma keessan, galatoomnus ka barbaannu kana ka qabsoofnuufis dura qabsoon biyyaa baateef biyya alaa turre, eega uummata keenya deebinee wabii isinirraa hin barbaannu, garuu immoo gantummaadha. Waliigaltee san sirnaan lafa kennee maalirra walii gallee, maalirra wal dinne, uummanni keenya beekuu irra ture. Kanan goonettanii nu amansiistanii, isin amannee dhufne, kana nu gantanii, kana booda isinirraa hin barbaannu, hin qabnu jennee addaan deemne. Maal barbaaddu nurraa? Haala kana keessa akka dabarru, akka hojii kan nu gargaartu barbaanna. Gaafii keessa akka mootummaatti qabnani hojii tikaaf nageenyaa irratti akka nu gargaartu barbaannaadha. Akka isin gargaara. Maaliif, dhimmi nagaa dhimma hunda keenyaati. Dhimma nama tokko dhiistuu miti. Walabummaan jarmaa lamaaniitu eeggame, akka mootummaatitti qofa walii wajjannatti walii gallee sun hin cabee jechuudha. Jaarmaa kan bakka buutee warra seentee hojii uummata hojjechuu Period. seente. Yeroo sun ammoo bal'inaan akkuma jeneraal Kamaal Galchuu itti gaafatamaa waajjira nageenya bulchisaaf nageenya Oromiyaa ta'ee muudam jedhaniini olool social media gubbaa deem arge. Social media nuufi olool ta'uu danda'a, dhugaa ta'uu danda'a, achillee kee waan hedduutu irra barreeffama. Sun keessa ka jedhama turu keessa jeneraal Kamaal Galchuu OPDO wanni isin garangoo fiddoo fid dabaltee fi ABO Daawud Ibsaa cabsuu fi jedhan. Waan akkasii yaadde seente? No. Isaan yaaduu malu, ani hin beeku. Gama kiyyaan garuu akkasii miti. Odoo barbaade hireen ana harka turte. Inumaa jalqabarraa ka isaan kadhachaa ture ana. Walitti bu'iinsi kun akka hin taane waa lama godha. Dogoggora lama sirreessaa jechaa ani ture. Tokkoffaa, dhaabni kamuu karaa nagaatiin qabsoo nagaatiin gala eega jedhe, karaa nagaatiin galuudha qaba. Hiree inni karaa biraa akka deemu isaaf tottolu uumaa akka jiru isin mootummaa qeeqaa ture san. Tokkoffaa, Adda Bilisummaa Oromoodhaa alarraa galaa osoo jiru humnoonni faca'anii karaa biraatiin bosonatti galaa jiran argaa turan. Odoo kana argan callisanii ilaalan. LTV irratti ibsee jira waan kana. Lammaffaa, callisuu qofaa miti. Dachii gadi dhiisanii caasaa isaanii ka poolisaa, ka milishaa, ka bulchiisaa gad dhiisaa fi biraa deeman. Caasaa kan hunda hordofanii isaan caasaan mootummaa eega diigame, humna gaa eega diigame, bulchiinsa eega diigame ka'aa jiraate, mootummaan kufaa jiraachuu asitti hima. Maaliif akkas tolchu warri? Waa lamatu ture. Waa lamatu ture. Tokko, karaa isaaniitiin ilaalcha dogoggoraa maali? Adda Bilisummaa Oromoodhaa waggaa dheeraa uummata keessatti uummata Oromootiif qabsoo godhaa ture. Namuun haalu kana. Nutillee karaa saniin qabsootti makamnee qabsoo geggeessaa turre. Uummanni Oromoo immoo akka bilisa baasaa ofiititti ilaala jarmaa kana. OPDOn immoo waggaa dheeraa jarmaa kana akkamii akka ilaaltu immoo hundi keenya hin beekna. Nuu akkanatti isaaniif hojjete, isaanii wajji rakkate, TPLF keessa taa'ee qabsoo godhaa ture. Dhiisanii Adda Bilisummaa Oromoo homaa isaaniin godhin uummanni Oromoodhaa hawwa. Kanaaf ABO'n eenyu akka ta'e akka argan uummata kana adabuu qabaa qorqalbii jedhu qaban. San booda gaarummaa OPDOdha yookiin ODPdha uummanni beekaa jechuudha. Kana akkanatti ibsee jedhan kana durallee. Angawaa guddaa mataa dhaaba kanaattu kana naan jedhan. Maaliif kana gootan jennaan, uummanni kun eenyu maal akka ta'e beekuu qaba dura. Tokko, dogoggora kana akka sirreessan yeroo san an barruudhaanis itti himee jira fiqiyya. Angawaa amma siin jedhu top ODPdha namni kun. Maqaa isaa yaamuu dandeenya? Hin barbaadu amma. Yoo ati duratti odoo naa himte si himaa ture. Amma hin barbaadu, uf beeka abbaan eessatti maal barruu maaliin akka inni itti barreesse hin beekaa jechuudha. Lammaffaa, dogoggorri biraa kan Adda Bilisummaa Oromoo raawwate. Rakkoon nagaa kan uumame. Karaa nagaatiin uummata Oromoodhaa mootummaa jijjiiruu danda'e odoo argu, qabsoo nagaatii fidhannooti akka seentu ati yoo uummanni qabsoo nagaatirraa abdii kutate qofa. Hin danda'amu karaa nagaatiin qabsoo gochuun, karaa hidhannootiin malee, karaa humnaatiin malee jedhee yoo uummanni amanee fi mootummaan gocha san uummata qopheessu yoo hojjete, uummanni ofiinuu garas deema. Hogganni jarmiyaa guddina yaada uummataa hordofeet uummata hoogganuu qaba. Callistee miila tokko bosona keessa kaattee, miila tokko karaa nagaa keessa kaattee, odoo uummanni ati qabsoofsuuf hoggantu kun hin qophaa'in, ofii keetii rukutamta. Dogoggora kun jechuudha. Kan Adda Bilisummaa Oromootu hojjete jechuudha. Isaantu hojjete. Ammallee rakkoon karaa nagaatiin agarru kun hundumtu wali bu'iinsa ilaalcha dogoggora gara lamaanirraa dhufeeti. Jeneraal Kamaal, waan jira dhugaa adda baafachuu malee. Addi Bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaatiin hoogganamu ABO'n jechuu qaama kayya ofirraa adda baasee waraanni sun kiyyaa miti jedhe. Waraanni sun ammaan tan maqaa dhibiin of yaamuu jira. Fakkeenyaaf, Liiban naannoo Nageellee Booranaatti Cibra Soddon Booroodhe maqaa dhibiiyyuu qabayyuu. Waraanni sun nu waliin hin jiru jedhee erga deebiin waakkatu warri isaanii. Toleeraa Daba dabalatee harma gaafadhee na waakkate jira. Waliin jiran jettee yaaddaati? Gaaga gaafa ibsa kana baasaniiti miseensa isaanii, dhaaba isaanii, hogganoota isaaniiti. Isaantu ijaare. Isaantu miseensa Adda Bilisummaa Oromoo, waraana Adda Bilisummaa Oromoo jedhee ijaaraa ture. Haga gaafa waraana mootummaatiin dhahamanii jaarsummaan gidduu deemee isaan ibsa kana baasuu dirqamanitti loojistikiidhaan, hooggansaan, waa hundaan miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'an waraana hoogganaa turan, hojjetaa turan. Ani immoo yeroo dheeraa beeka. Tarsiimoon akkasii kun Adda Bilisummaa Oromoo keessa akka ture. Yeroo haasawa nagaa mootummaa wajjin yaadamu yaadni lamaan kun akka ka'uun beekan ofii keessa ture waan ta'eef. Ati midhaaddu, ati gaafa sangoo gubbaa turte, almost naannoo agam bulchite? Ji'a 4, 5 akkas ture. Ji'a 4 guddoon tur. Agas sirreessuuf wanni ati yaalti maalti jira? Caasa nageenya hawar dura baqata. Gaafii amma siin jedha kanarraa ka'anii jalqabuma marii dhimma Adda Bilisummaa Oromoo ilaallatuu fi nagaa ilaallatu nama oggeessan na wajjin haasawu. Ibseera kana yeroo baay'ee jechuudha. Ana dhiisaniit nama na jalaa fuudhanii mari'achiisu. Gaafatamaa biiroo osoo jiru. Namoota na jalaatiin fuudha. Kana yeroo hedduu haasa'ee jira, irra deddeebi'uu baay'ee na jibbisiisa. Waltajjii Prime Minister hoogganu irratti dhimma bobbaa lola Adda Bilisummaa Oromoo irratti, waraana irratti geggeessuuf qophaa'an tokkollee naan hin mari'anne jechuudha. Tokkollee. Maaliif kana gootanii jedhee gaafannaan, ati ji'a kana ji'a kibbaa fi kibba bahaa kanarra nageenya jiru nu gargaari jedhan. Maaliif kana jettan jennaan, Adda Bilisummaa Oromoodha mormii waan kaaseef. Nama nuti wal lola qabnu fuutanii achi gootanii jedhanii waan mormii nu kaasaniif jedhanii. Sababa naa deebisan jechuudha. Sababa isaan naa deebisan. Yoo kana ta'e gaafatamarraa si kaasuuf barbaachisa. Namni yeroo bakka san qabachuu barbaachisa. Eega si amanii achi kaan immoo hojii si kennuu barbaachisa. Marii dhimma kanaaf godhamu, bobbaa dhimma kanaaf godhamu hunda si hirmaachisuu qabu jechuudha. Kana erga si moggeessanii si dhiisanii booda guyyaa takka sin jedhaa bar, guyyaa takka. Kana dhiisanii maal godhu? Propoogaandaadhaan akka Adda Bilisummaa Oromoo irratti bobba'u miidiyaa natti ergu. Dhaqaa isaanuma gaafadhaa jecha deebisaa ture. Dhaqaa isaan warruma lolu, warruma lola waliin banne dhaqaa gaafadhaa, anquba sin qabu, hin beekullee jecha ani ture jechuudha. Bareeddu, achiin boodu jirra si kaasan. Yoo si kaasan iyyuu xalayumsitti erganii durallee namni si mari'achiisa akka hin jiru akkas na fakkaata miidiyaa irratti. Hin jiru. Qaamii hojiirra directly si harisuun beekuu qabu Oromoon eenyu. Mootummaa keessa Xalayaan kan jechuudha. mallatteesse Lammaa Magarsaati. Ayya, ablamma gaafattee xalayaa kana akkamiin na riitettee waan natti dubbifti jirti eegisuun? Sirna mootummaa keessatti eega xalaa sitti kennanii guyyaa sanarraa si geggeessinee jedhani. Ani miseensa paartii biraati. Otoo miseensa isaanii ta'e mirga kiyyaaf gaafadha. Mirga maal maal isaanirraa barbaadaa isaan gaafadha. Maal wanti isaanirraa addaan bahuun natti hafu maali? Maal wanti isaan gaafadhuuf? Lamma Magarsaa eegi maqaa yaan burjujjeessus isaan wal qabatee an biikee deemuu jiru jira oka beete taate waliin akka ta'e tokkaayyuu hojjette jechuudha. Lamma Magarsaa ofiiyyuu dhiibamee aangoo muutuun qabu jedhanii oloolee adda addaan dedeema. Kaan ammoo walumaan hojjetaa jedha. Wanni ati beektu maal? Lammaan koomii qabtu ture gisee waliin hojjetu sun mootummaa Abiyyi Ahmad irraa yookaan Abiyyi irraa akka dhuunfaa? Lamma jecha gabaabaadhaan kan isa beeku ammallee Biltsiginnaa ta'uu isaati. Koree jiraawwachistuu Biltsiginnaa ta'uu miidiyaadhaan namuu walga'iin irra hirmaa ture argee jira. Ministeera ittisaatii namuu hin beeka kana. Ani miseensa PP miti jedhee Lammaa yeroo ibsan qabu. Namni biraa waan haasa'u hin dhageenye jechuu kiyyaa miti. Ana amanuu ka fedhu isa kana jechuudha. Lammaan Biltsiginnaadha. Anaaf. Haga inni ammitiin jedhin keessaan bahin angawaa olaanaa mootummaa ta'e, koree jiraawwachiistuu paartii kanaa ta'e, Lammaan akkas rakkataa jira naan jette ani feeke anaaf. Tan si gaafadhe keessa baanaa waa'ee nageenya. Achi warri walaa walti labsee uummati jidduun miidhamuu jira. Gizee hedduu jaarrolee uummata jaarsona ajjeefame ka Gujii tokko dabalatee loltooti mootummaa qaama hidhate boson jiru yookaan woboo yoo wal arganiyyuu waltiin dhukaasanii wal bira arga dabranii uummata dararuu jedhan. Warri lamaan wal quba qabetti shakkita? Hin shakku. Wal quba qabanii amantaa jedhu hin qabu. Maaliifi waraanni achi jiru sun maaliif akka achi jiru hin beeka. Maaliif akka bosona jiru hin beeka. Waan ta'eef mootummaadhaan ta'e jedhanii wal bira darbuu ka jedhu hin qabu. Gidduutti namuu Kunis dhageettii argachuudhaaf waan akkasii maqaa mootummaatiinis maqaa ofiitiinis dalaga. Dhageettii poolitikaati kun beekamaadha, waan poolitikaa keessa jiru. Mootummaanis nagaa jiraa jedhee, nageenyi hin jiru jedhee, nageenyi jiraachuu dhabu akka piroojeektiitti itti gargaaramaa jira waan ta'eef, odoo fixuu danda'u, odoo xumuranuu xumuruu danda'a waan kana xumuruun fedhu mootummaanis. Daldala as keessa argamaan. Siyaasa. Nageenyi hin jiru yoo jedhame, mootummaan karaa nagaatiin gaafilee uummanni gaafatu deebisuudhaaf lola biraatti itti dhufa, gaafii biraatti itti dhufa. Ammayyuu waan keessa jirru tokko qaama dhabamuu dhimma nagaa biyya keessa duwwaa osoo hin taane, kan jirrayyuu oomishanii nageenyi biyyattii boora'uuf deemaa siin jedhan waan ta'eef, waan tottola akkasii kana falatti godhuun barbaadan. Gar paartii teessee dhufa. Atayyuu duree paartii biyyoolessa Oromiyaati. Paartiin tantee center ka godhati specific area jedhanii maqaa gandummaatiin sanirra kaasan. Paartiin teessan gandummaa qabdi? Hin qabdu. Ayya. Justify naa godhe. Akkamitti akka jedhan naa ibsi. Ayya. Akka itti jedhanii Jeneraal Kamaal Galchuu center ta'e, baay'inaan iddoon inni active ta'e Arsiif Baalee jedhan. Kaanii garwalloo kana waa jedhan. Wallaggaa nam hin qabdu, Gujii nam hin qabu, Boorana nam hin qabu, Shawaa keessaa jaarmiyaa jajjaba hin qabu, structure kan kee baay'inaan warrootum center kan lamaanii jedhanii sirra kaasan. Tan justification nan qabu, tante deebii. Tiyya deebiin tiyya deebiin tokkoffaa nuti Shawaa Lixaa keessa jirra. Yoo zooniidhaan waamuu ta'e jechuudha. Itti aantuun tiyya dhaloonni isii achi. Arsii miti jechuudha. Caasaa achi qabna nuti. Dhugaadhaa waajjira hin banne. Waajjira sababa hin baniniif qabna. Caasaa qabna. Miseensa keenya ka caasaa achi jiru boordiin filannoo hin beeka. Eessarraa 10,000 galchaa yeroo nuun jedhan, eessa eessarraa maal akka galchine madaalliin boordii filannoodhaa miseensa yoo gaafatu areadhaan illee gaafata, naannolee keessaa gaafata. Nuti yoo xiqqaate zoonii Oromiyaa miti, naannoo biyyattiin qabdu keessaa yoo xiqqaate shan keessaa galchuu qabna. Hibeeku warri akkana jedhu hibeeku kana. Si galee? Oromiyaa miti, naannolee keessaayyuu siin jedhaa bara. Amma Wallo Oromoo waan ta'eef jedhanii yaaduu barbaadumi, bakka Oromoon hin jirre akka Walloo hin jirre. Hunda keessaa miseensa qabnaa jechuudha. Garuu waajjira bakka itti bannu, bakka itti humna argannu. Nuti waajjira ka bannu akka dhaaba biraa bajata ofii kafalleetii miti. Ofii baasneetii miti. Miseensonni nuti ijaarru sun naannoo sanitti waajjira achi banamu ofii kafalatanii itti hojjechuu humna qabna jedhan waajjira banna. Bakka qophiin akkasii hin jirre garuu kan miseensi keenya jirutti caasamaan hojjenna malee waajjira hin bannu jechuudha. Namni amma kan laalu waajjirri jiraachuudha. Bakka akkasii jabinni jirutti waajjira bannatu. Jimma jirra, Ellubaabur jirra, Beddellee jirra, Shawaa Lixaa jirra, Shawaa Bahaa guutuu keessa irra jechuu dandeenya. Shawaa Kaabaa keessa jirra yoo miseensa ta'e jechuudha, ijaarsoo ta'e. Kanaaf Wallagga hin jirru dhugaadha. Ma jiraachuu dhabdan? Hin dandeenye sababa nagaatiif. Nageenyi balaa ture, hin dandeenye yeroo sanatti. Nageenyi Wallagga qofa ree? Fakkeenyaaf Gujiif Booranallee nageenyi rakkisiisaa miti. Wallagga yaaltanii dadhabdan moo? Yaallee dadhabne. Yaallee dadhabne. Amma namni Oromiyaa Lixaa irraa dhaaba keenya keessa hin jiru jechuu miti, dhaaba keenya keessa jira namni. Waajjira banuu dadhabne nuti. Nageenya isaan dhookan. Nageenya nu dhoorgan. Tokkollee nageenya nu dhoorgan. Malee paartiin Jeneraal Kamaal Galchuutiin durfamtu waan akkasii hin qabdu Inni jechuudha. nuti tokkoffaan qabnu hin beeku. Warri kana nuun jedhu beeka si caalaa. Poolitikaadhaaf jedhu, akkamitti wal cabsinaa, akkamitti fudhatama wal dhoorginaa. Jiraami ka isaaniitti irra baay'ee haasa'uu hin barbaadu. Maaliif, sababa maaliif akkas jedhu ka jedhu, Oromoo gidduutti madaa baay'ee jira. Madaa san deebi'ee tuttuquu hin barbaadu. Warri akkas nuun jedhu sun naannoo itti jaba nuun jedhan kanatti akkamitti akka laallaman yoo of laalan, sababa waan isaan akkas hin laallamaniifis ibsuuf dirqamnaa jechuudha. Wanti kun Oromoof gaarii miti. Booran si geessa. Boorana gizee bulchiisaaf nageenya gubbaa turtu jii deemte turte. Gaaf dhufti sun guddoo si fudhatanii si keessummeessanii siin deeman arge. Paartii keessa baatee waajjira banachuuf dhufnaan si ari'anii dhageen. Waan suniif tolchu uummati dhaga'uu qaba. Uummataa miti kan gaafsan rakkoo nuuf fide. Biltsiginnaa. Mootummaadha, Yaa biltsiginnaadha. Sun uummatatti hima. Maalti ta'e? San ka ta'e tokkoffaan waajjira duursinee waajjira achi banuudhaaf kafallee, taappellaa hunda hojjannee, miseensi keenya achi jiru jechuudha. Hundi qopheessanii waajjira san banuudhaaf achi dhanne. Akka achi dhufuu galgala kiyya baraniin halkan nama mana nuu kireesse san sodaachisanii humnaan horii akka nuu deebisu godhan. Lammaffaa taappellaa keenya kan nuti dhaabne humnaan buqqisanii fudhatan. Nama taappellaa koree nu maxxansuudhaaf ol ba'e ukkaamsanii fudhatan. Erga isaan kana godhanii booda guyyama san deebinee mana biraa kireeffanne. Namni abbaan manaa sun achi hin ture, bakka bu'aadhaan kireeffanne. Nama sanis waamanii lammatallee guyyama san manni sunillee akka nu harkaa wanta ta'u godhan. San booda maal godhan? Ijoolleen wajjin deemte ka waan kana qindeessuudhaaf magaalaa keessa deemtu, caasaa kenna hunda nama itti yaadu, caasaa isaanii itti yaasan jechuudha. Ka tikaa, ka milishaa, ka maaloo kana, ka poolisaa hunda itti yaasanii akka nageenya isaaniitti sodaachisan magaalaa san keessa akka nuti sochoonu godhanii jechuudha. Hoteela keessa ture. San booda dhufanii naa gabaasanii, haalicha ilaalee ka barbaadame walitti bu'iinsa uumuu barbaadanii jechuudha. Walitti bu'iinsa nuti hin barbaadnu. Uummata keenya akkamii akka nu laalu, akka nu jaallatu hin beekna. An uummata Booranaa har'aa miti, gaafa bulchiisaaf nageenya ta'ee miti ka beeku jechuudha. Uummata zoonii biraatti addaan baasee uummata hin ilaalle, har'allee jaalalaaf kabaja uummata nuu qabu. Ka kana godhe Biltsiginnaadha jechuudha. Biltsiginnaan isa qofaa miti, hogganoota keenya hidhat ture. Hidhaa jirallee. Torbaan dura hoggana keenya seerutti hidhee jira. Osoo beekan shanee hidhanii, hoggana keenya osoo beekan fuudhanii hidhan. Ammallee miseensota keenya hidhaa jiru. Kanaafuu paartiitti san daraara jechuudha. Paartiidha malee uummata keenya wajjin walitti hin qabatu. Bareeddu. Kaanii gara paartilee siyaasaa Oromoo dhumna. Uummata Oromoo tokkummaa isinirra barbaada. Tokkummaa dhabuun keessan ammoo Oromoo miite jirtu, Oromoo cabsite jirtu. Kanaaf itti gaafatama san tolchu. Maal jettan? Dhugaa qaba uummanni keenya. Uummanni keenya wanta inni hawwu hin beekna. Wanta inni hawwu kana argachuu hin dandeenye nuu gala. Dogoggorri gara dhaabaatiinis jira, gara uummataatiinis jira. Beekuu ka qabnu ifatti walitti haasa'uu barbaachisa. Wanti kun baay'ee jabdu Oromoo keessatti waan ta'eef. Tokkoffaa, uummanni keenyallee hin hawwa malee waan hawwu san bira akkamitti ga'uu akka qabu sirriitti addaan baasee hin laalu. Addaan baasee ilaaluu dhabuun uummata keenyaa immoo nama jallina barbaaduuf, nama waan biraatti dhimma itti ba'uuf pirojektii guddaa ta'ee jira. Uummanni keenya yeroo baay'ee hordofte yoo ta'e, waltajjii haaraa hundarratti uummanni keenya waa hunda wal qixa jaallachuu barbaada. Waa hunda wal qixa jaallachuun hin danda'amu. Dhugaallee soballee. Nama yaada kee qabullee, nama yaada kee hin qabnellee. Wal qixa ati Oromoodha maqaa jedhuun jaallachuu barbaada. Poolitikaa keessatti wanti akkasii hin jiru. An ka jala deemu bakka yaadni kiyya jiru qofa ta'uu qaba. San jechuun namni yaada naan addaa qabu Oromoo ta'e diina kiyya jechuu miti. Garuu an nama maatii keessattuu namni ilaalcha garaagaraa qaba. Akka akka yaada waa tokko irratti akka akka yaaddaa jechuudha. Akka akka yaaduu san walii kabajuu qaba namni. Akka akka yaaduu sani uummanni keenya akka wal dhabuu faca'uuti fudhata. Isa isarree walii isan uummati sanii dhaga'u malee isan uummata dhaga'u malee uummati tokkummaa sanirra fedha. Garaagarummaa yaadan qabdanii ilaalchin qabdan, wanni addi san godhan jirti. Sun kophaa dhiiftanii, fakkeenyaaf paartileen hedduun hin jirta Oromoota amma uummata akka walitti dhuftu san barbaadu. Isan interest dhuunfaa, koomii dhuunfaa kan walirra qabdan kophaa dhiiftanii uummata walitti fiduuf man socho'u. Paartii kana walitti fiduudhaaf tattaaffii goone akka paartii keenyaatti namni kana dadhabee waan jiru natti hin fakkaatu. Jalqaba yaada uummataa kana waan beeknuuf, hir'ina uummanni uummata keessa jiru kanas waan beeknuuf, jalqaba paartii keenyatu gatteenne koree hojii raawwachiistuudhaan mari'anne. Waan kana irratti maal goonaa? Paartiilee Oromoo akkamitti walitti dhiyeessina? Filannootti yoo deemne haalli jiru uummata keenya sagalee isaa facaasuudhaan deebi'ee rakkoo biraa keessa naquu deema. Lammaffaa, adada paartiileen Oromoodhaa deeggaraa fi miseensa isaa uummata keessa baay'effachaa wal horaa deemaniin konfliktiin nu gidduu keenyatti dhufuu mala. Konfliktiin nu gidduu dhufu immoo deebi'ee jireenya hawaasaa guyyaa guyyaa jeequu danda'a. Kanaaf akkam goona? Karaa biraa immoo addaan fageenya kanatti paartiin biyya bulchaa jiru akka piroojeektii firee gaariitti dhimma ba'aa jira. Waan kana maal godhuu qabna? Ka jedhu gatteennee koree hojii raawwachiistu irra mari'an. Seenaa dhufaatii jarmoota Oromoo kana haga zaa'aa kanaatti jiru hamaaf gaarii isaallee laalle, kana booda fudhachuu akka qabnu gaariidha malee hamaa wal goone sanii miti. Nu fakkeenyaaf Paartii Biyyoolessa Oromiyaatiif Adda Bilisummaa Oromoo gidduudha. Yeroo dheeraa rakkoon kan ture. Paartii kana odoo hin ta'in paartii biraa osoo jirru jechuudha. Addatti immoo anaa fi mataa paartii sanii gidduu rakkoo ture. Gatteenne kanallee detail haasofne jechuudha. Ufii initiative fudhachuu qabna waan kana furuudhaaf. Namarraa eeguu hin qabnu. Akkam goona? Paartii kana dhaqnee dubbisuu qabna. Jalqaba walitti bu'iinsa kiyyaa fi ka Daawud akka nama dhuunfaatitti fixurraa eegaluudha qabna. Kanallee nuti kaka'umsa fudhachuu qaba jennee murteeffanna. Kana murteeffanneeti walitti dhiyeenya jarmoota lamaaniitiif akka tolu nama gara jila isaanii isaanitti ergine. Jila isaanii wajjin namni koreen kenna haasa'e, isaanillee yaada kana deeggaran. San booda ani immediate Daawudiin Hilteen waamee jechuudha. Hilteen waamee ofii kiyyaa dubbisee, yoo akka Kamaaliititti wanta si miidhe jiraate dhiifama naa godhi. Ati dhiifama naa godhi anaaf. Ani illee yoo namiiti akka Daawuditti dhiifama si godha. Wanta Oromoo garuu ammallee rakkoon bakkuma jira. Kan irra wal dhabne illee waan dhuunfaati miti, waan Oromooti. Akka itti rakkoo Oromoo kana furmaata itti argamsiifnannee yaannetu garaagarummaa qaba. Sun har'allee jiraachuu mala. Garuu waltajjiin kaleessaatiif har'aa garagara. Bareedu. Kanaafi furuu qabnaa jennee yaada itti dhiyeessine. San booda koree lamaa gara lachuun dhaabne. Adaamaatti ji'a 3 deddeebine waan kanarra mari'anne jechuudha. Hawaasaa lamaan keenya gara dhaabaatti guddisne, dhaabni lama akka walitti dhufu. Erga waltajjii tokkorraa hin geenne booda kafaa ol ofi mannee jechuudha. Ofii keenyaa dhannee finne kafaa ollee waan mari'achiisne. Kottaa abaa wajjin sadarkaa kanarra geennee jira. Yaadni kun isinii ta'a. Yoo ta'e nu makamaa jenneen hin mari'achiisne. Erga sadan keenya immoo step gaarii deemnee booda immoo Jawaaritti himnee jechuudha waan kana. Yaada qabdaa, waan gabbistu qabdaa, waan kanatti hirmaadhu jennee ofii keenya sadarkaa kanaan geenne gamtaa jechuudha. Nuti hawwiin keenya maali? Nuti amantaa tokko irraa kana akka paartiitti. Tokkoffaa, madaa darbe akkami fayyisnaa akka jedhu. Lammaffaa, haala qabatamaa amma harkaa nu qabu akkamitti uummanni uummata Oromootiif akka oolu goonaa akka jedhu hawwiin keenya. Nuti akka paartiitti akka amanu, filannoon amma darbe kun akka darbuu danda'u, filannoon ta'uu akka hin dandeenye scenario hojjennee jirra noosa. Fedhii jarmaa mootummaa bulchaa jirurra, akkaataa mootummaa itti deemurra. Kaaneeti uummanni nan fudhatu, nan filatu jedhee sababa barbaade akka filannoo dheeressuu malu yookiin hambisuu malu, nuti immoo furmaata kanaatiif paartiilee Oromoodhaa furmaata filannoo boodaa, qabsoo filannoo boodaa akkamitti deebi'anii uummata kanaa akka hoogganuu qaban humna jabaa tokko uumuu qabnaa jennee waan yaadne asirraa kaanee gamtaa kana barbaanne. Filannoo qofaaf miti. Yoo filannoon jiraate sagalee tokkomsuu, yoo filannoon jiraachuu baatellee qabsoo itti aanu hoogganuu akkaataa ittiin dandeenyu uumnaa jennee kaana jechuudha. Step midhaagaa dhuftanii kaafoo ofiif dartani. Jawaarillee mari'achiiftan. Dhimma kana irratti Jawaar kee jira, hayyu dureen sadeen, dhaab sadeeni waan kana irra mari'attanii waliigaltuu dhageet. Ati waan qub qabdu, waan beektaayyuu Oromiyaatti himti, Oromootti himti. Dhimma kana irratti Daawud Ibsaa, Dooktor Maraara Guddinaa, Piroofeesar Maraaraan dhufanii sadi teenne fuula tokkotti osoo mari'achiifne OMN irra keessummatti taatanii dhiyaachuuf fedhii qabda. Gammachuu guddaa qaba. Ulfaadhi, galatoom in dabara. 2004 irra jalqabdee ajaja waraanaa taatini. Ajaja waraana taatee hora jiddu galeessa abaa'oo kee jiraachuu kan kee dhagaye. Dhuguma wanni kun Dhuga. akkamitti taasisuun himme? Saati qabnutti illee dhageette. San yeroo baay'ee dubbadhee jira. TV garagaraati irratti 2004 Asmaraatti, Eertiraatti kora godhame irra filame. An san dura nuti 1987 akka Itoophiyaa achirraa jalqabne sochii kana eegalan. Uummanni illee beekuu qaba. Har'aa miti. Adda Bilisummaa Oromoo wajjin odoo waliin qunnamin, waa takka waliin hin qunnamin. Seenaa dhugaadha. Waan kana nama sadiin eegalle. Bishooftutti eegalle waan kana. Sababa wanti kana nu eegalsiises Adda Bilisummaa Oromoodha. Mootummaa ce'umsaa keessaa kadhaameef maalii gaafii jedhu kaasne. Uummata biratti fudhatama waan argateef paartiin amma mootummaa bulchaa jiru kun akeeka dur mootummaa uummataa ijaarra jennee bosona ittiin qabsaa ture san. Fudhatama paartii fudhatama uummata biratti argate aangoo kennuu diddaadhaaf, humnaan aangoo itti fufuudhaaf Adda Bilisummaa Oromoo dharaan dabaan dhaamee jennee ejjennoo fudhanne. Ayya ayya. Nama sadiin ta'an. Maal haa goonu? Yaada kana qabannee mootummaa kana dura dhaabbannee haa qabsoofnu waliin jenne Bishooftutti. Waraanum kee taatan jechuudha. Waraanum keessa teenne. Gaafsanis ana dide. Hin ta'u, ammatti yeroo miti. Deemuu yeroo miti. Teenneeti yeroo fudhanne, hubannoon kun hubannoo namoota akka ta'u irra hojjenne, namoota waa akkasii hubatanis ijaarree yeroo dheeraa keessa waa hojjetan malee waan amma olma kaanee aarree bosona seennuu miti. Nu'uu miti, Adda Bilisummaa Oromoo Shaggarii baqateeyyuu bakka hunda guuramaa guyyaa hunda agarraa jechuudha. Hireen namoota san qabsoo ba'uu kana mudata. Qophii miti uummanni. Jennee amannee waan ta'e achirraa odoo citu odoo itti fusuufnu, odoo citu odoo itti sufnu, odoo citu odoo itti sufnu as geenne jechuudha. Gaafa Adda Bilisummaa Oromoo wajjin wal qunnamtii eegallu jarmeen waraana keessa nuti ijaarre jarma jabaa ture jechuudha. Maal goonaa ijaaruudha dabarree maal gochuu dandeenya ka jedhu gara gamaa gamuutitti sadarkaa nuti ceenetu filannoo sadi nu dhufe jechuudha. Maal goonaa keessatti tokko jarmaa jiru jabeessu, nama jarmaa ijaarramu fincila mootummaa keessa kaasne mootummaa garagalchina. Filannoo sadan kanarratti nu'uu mari'atu, yaadni jarmaa jiru jabeessuu qabnaa jedhu mo'ate. Filannoolee lamaanitti warri amanan gurguddaa, ofiseerota gurguddaa waraana keessa turan. Har'allee inni uf beeku ani ebaluu ebaluun kaasu. Mormanii nu didanii yaada kanaan kanurraa baantu turan. San booda warri hafne ijjennoo kana fudhannee jarmaa kana barbaanneeti jarmaa kana jabeessuu qabnaa inni achi hidhanne. Erga hidhannee booda haga tokko erga hojii waggaa tokko hojii hojjenne na fakkaata san booda. 2004 korri taa'e. Jarmeenni caasaa kiyya biyya keessaa qabu keessaa. Ayyuun ayyuu dureen gaafas Galaasaa Dilbooti. Daawud. Shaab Daawud. Ishi. 2001 irraa jalqabee akka faranjii Daawud ture. Ayya. Ayya. Daawud. Achiin booda ati hora jiddu galeessaa keessa seentee cabsitee baati. Asitti hojjechaa ture. Ayya. Hojii mootummaallee isallee walumaa biratti hojii biyya keessaa ka hoogganaa. San booda haalli ulfaataa taanaan cabsinee ba'uun murteeffamee baane. Cabsitee ba'uu keessaniin dura tarma waan tokko irraa qulqulleeffachuu barbaade. Muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad nam waraana ture, fuul beetti hin beeku. Gize tokko lamir deebii waan dubbate keessatti akkuma keessan nam waraana ta'e qabsoo Oromoo gargaaruu dubbate beeka. Laggasa Waaqii dabalatee ijjeefamu isaa keessatti warningi qaama abaa'otti kenna turuusa, odeeffannoo kenna turuusa. Sabboonummaa gana qab ture Dr. Abiy Ahmad. Ana biyyi akkasuma hin beeku, dhugaa dubbachuudhaaf hin beeku, inni na beekuu danda'a. Maaliif, position iin nuti waraana keessatti dur turre addaan fagoo ture waan ta'eef namni jalaa ol si beekaa betta. Ati gaafatamaa yoo taate ati nama hunda hin beektu. Boosisa turte. Suduudhaan isa hoogganee hin beeku. Na bira illee hin turre. Garuu position ii waraanaa keessatti baay'ee addaan fagoo irra ture. Sababa saniif dhuunfatti akkam ture, maal gochaa ture hin beeku. Erga nuti baane booda qunnamtii garaagaraa qaama garaagaraa wajjin akka inni qabu odeeffannoo dhagaa ture. Maaliif sun hin beeku jechuudha. Dhugaa sabboonummaadhaan immoo deemsa mootummaa kana mormurraa immoo ka jedhu ani sirriitti hordofne waan ta'eef dhibbaa dhibbatti haasa'uu hin danda'u jechuudha. Warra na bira jiraniin garuu irraa hin dhaga'aa ture, fakkeenyaaf Abbaa Garasuu fa'aa irraa dhaga'aa ture. Isaan warra baachii tokko otoo wajjin leenjii illee waraana galeellee waan ta'eef walitti dhiyeenya hawaasummaa illee warra qabu. Karaa isaatiin dhadhaga'aa ture. Gimboo sabeen wajjin qunnamtii akka qabaachaa turan. Odeeffannoo akkasii kanallee karaa Abbabaatiin odeeffannoon Daawud fa'aa bira akka dhufaa ture. Hin dhagahaa jechuu waan sana. Maaliif wanti sun akka ta'e hin beeku. Hirmaannaa yeroo nuti jirru keessa garuu hin turre. Hin beeku. Hin turre nu bira. Ugaandaa wal agartanii galtan. Achiin duuba eegi Ugaandaa siin galabi. Takka waan sabarra walaasoftanii. Abiyyiin kophatti baasnee oduu laaluu baannee natti tolaan. Irra guddaanis isa yaa. Maaliif si fakkaate? Tokkoffaa, uummanni Oromoo warraaqsa geggeesse. Warraaqsa fuudhanii riifoormii jijjiiran. Kana na dhukkubu guddaan isa jechuudha. Uummanni Oromoodhaa mootummaadhaaf, sirna mootummaa kanaa jijjiiruudhaaf fincila san kaase jechuudha. TPLF yoo kaasu sirna TPLF suphee akka itti fufu gochuuf miti. Abiyyi faa kana gochuu keessatti qooda negative ta'e taphatanii fudhaan. Uummanni Oromoodhaa akka barbaadu sirna amma Abiyyi yaada keessaa gara biltsiginnaa ceesse kana osoo hin taane, yaada isaatii fi mootummichallee jijjiiree ka ofii barbaadu sagaleedhaan sirna ofii barbaadu gad dhaabbachuudhaa barbaada ture. Warraaqsa gara riifoormiitti jijjiiran. Sababa saniif Ihaadegiin lubbuu itti horanii ka uummanni ofirraa diige deebisanii ijaaranii biltsiginnaa ka ta'aniif Ihaadegummaa dhiisanii waan otoo hin taane, maqaa kana waan uummanni jibbuuf, uummata sobuudhaaf, uummata shawwaduudhaaf akka afaan Amaaraatiin ka godhameedha jedhee nama amanuudhaan. Tarkaanfiin jalqaba fudhatame Dr. Abiyyi irraa ka inni miidiyaan ibsate jechuudha. Biyya tana ka miidhee fi nutillee furuu ka barbaannu ilaalcha ayidoolojii sabummaadhaa, tokkummaa Itoophiyummaadhaa miidhe. Kana jijjiiruudhaaf ilaalcha Itoophiyummaa guddisu, Itoophiyummaa aangessu, Itoophiyaa jabeessu, gara sadarkaa durii guddatti akka baasu irratti hojjechuudhaaf furmaanni. Itoophiyaan duri guddoosi. Hin beeknu san. Isatu beeka kana. Ayyee, ulfaadha. Isa beeka. Keessa ba'an. Achiin duuba 2008 cabsitanii baatanii sun seenaa irra deebitaa dubbatte, guddoo sa'aatiin qabnu waan deemteefi ulfaadhi, galatoo. Galatoo. Ulfaadhi, galatoo. Daawwattoota keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork, gaafiif deebiin hayyuu duree PABO yookaan Paartii Biyyoolessa Oromiyaa Jeneraal Kamaal Galchuu waliin goon kan fakkaatu ture. Jeneraal Kamaal Galchuu ajaja waraana ture. Waraan bilisummaa Oromoo keessa qondaal ture. Deebi'ee mootummaa naannoo Oromiyaa paartuma fi bakka bu'uun achi bulchiisaaf nageenya kee ture. Ammaan tan paartii tan hayyuu duree ta'uuni Paartii Biyyoolessa Oromiyaa hoogganuu jira. Waan nu gaafanne dhufee haala bareedaa takkanaan waan uummata Oromoo beekuu qabullee jedhee yaada. Waan hedduu waan natti himeef ulfaadhi, galatoom jedhaan. Asirratti ammoo torbaan itti aanan keessatti yeroo kaarra arganna hayyuu duree tan lamaan waliin dhiyaate marii akka godhu waadaa naa galee jira. Warra kaallee yaalii tolchina. Jeneraal Kamaal, jiraadha. Galatoom. Galatoom isinis.